Viidiyoon caaltuu kaleessaa sagalee hin qabu. Sagalee haadha biyyuu malee viidiyichi aakshinii isaatiin akkam heerumtaa natti fakkaata. Yeroo caaltuun qalabatiitti agarsiistu namni sun yeroo itti ol utaalu akkasii viidiyoon suni akka raawwadhetti maaliif heerumtaa maaliif muktaariis natti fakkaata. Ashama akkam jirtu hordoftoota kiyyaa baga jiraattanii. Viidiyoo sana keessatti waan hubadhe caaltuun dhugaa dubbachuuf baay'een keessan maaliif viidiyoo waraabdaa maatii kee yoom waraabdee maatii muktaar maaf waraabdaa ka jettanitti baay'ata. Inni kaan immoo somni osoo bifa qabaatee caaltuu fakkaataa ka jedhes ni jira. Kun akka yaada maatii dhuunfaati. Yoo fakkeenyaaf maatiin caaltuu viidiyoo hin barbaannu yoo jedhan dhiisuu dandeessi. Maatiin muktaar immoo hin barbaanna yoo jedhan waraabuu dandeessi. Maaliif otoo isaan didanii dirqama waraabdu jechuudha. Kuni akka yaada abbaati. Achirratti xiqqoo dogoggortanii jirtu natti fakkaata. Garuu walumaa galatti jarri kun caaltuu hin jaalatu eeyyan hin jaalatu. Maatiin akkanatti itoo ishee kabajuu nama biratti dabartee heerumuu ishee homaa takka faayidaa hin qabu. Ani dhugaa dubbachuu fi maatii akkatti ishee jaallatu otoo eessa deemte argatti jedhee yaadu. Dhugaa rabbii. Amma fakkeenyaaf namoonni baay'een keessaafuu bara kana keessa jireenyaan isaanii oofachuu barbaadu malee namni namaa oofu hin jiru. Garuu warri kun maatiin muktaar baay'ee takka caaltuu jaalatani. Baay'ee takka ishee kabajani bakka. Garuu caaltuu dhugaas qabdi caaltuun rakkoon caaltuu maali beektu? Amma fakkeenyaaf namni tokko gaafa diyaaspooraa argate hin gammada waan hunduu itti dhaga'ama bakka waa baay'ee itti dhaga'ama miira jagnummaa bakka miira soorummaa miira abbaa makiinaa ta'uu abbaa mana gurguddatu waan akkasitti dhaga'ama. Kanaaf maatiin muktaaritti jijjiiramte natti fakkaata. Haa ta'uuti rabbi waliin isaa na haa ga'u isaa. Garuu waan isinitti mukeessaa har'allee ta'e boru diyaasporaan sun akka caaltuu hin fuune jara muraa beeka dhugaa rabbitiin garuu waan boru walitti deebi'aniif jettee caaltuun waan boru maatii muktaaritti deebituuf jettee waan boru muktaaritti deebituuf jettee har'a garuu yeroo maatii isaa waliin akkatti kabajaa walii qaban dhugaa rabbii ani caaltuutti aara malee maatii muktaar miti. Maaliif beektani amma namni kun maatii muktaar keessaa na fakkaata. Kabaja hedduu qabanii fi osoo hin qabaniif ta'e amma fakkeenyaaf yeroo isheen qalabatiitti agarsiifte namni sun ulee fudhatee akka tokko ta'e ulee fudhatee ol utaalee akka nama maraate wayii ta'e maaliif beektani nama tokko ba'atamma fakkeenyaaf waa tokko gaarii yoo jaalatta ta'e qeekeetiin baastuu bee gaarii qeekeetii baasuun jaalattu yoo badaa waan sun siin ta'u siin fayyadu yoo ta'e malee gaarii yoo ta'e qeekeetii hin baastu. Caaltuu waan isheen dubartii gaarii taatee dubartii gaarii kabajamtu taateef akkanatti jaalatan. Haa ta'uuti garuu caaltuun kan diyaaspooraatti illee hin heerumneef jettee ka booda muktaaritti heerumuuf jettee walumatti deebi'a muktaar waliin deebi'anii wal fuudhani. Dhugaa rabbitiin hin jedha. Maaliif amma ijoollee mucaa ishee eessa dhaqattee diyaaspooraa waliin deebi'a. Amma tokkoffaa namni caaltuun akka maatii muktaarii fi kabajaa abduu kan godhe warra koomentiidha. Dhugaa rabbitiin hin jedha. Maaliif beektani caaltuu jabaadhu caaltuu kiingi muktaar homaan qabu muktaar shaallee muktaar shaarmutaan muktaar nama akkasiiti muktaar akkana deemi heerumi ka jedhe jajjabeessa isin dhugaa rabbitiin hin jedha. Garuu hin heerumtuu beeki hin heerumtuu beeki. Amma isin diyaasporaan caaltuu fuudha waynee maali muktaar irraa du'e moo amma viidiyoo muktaar diirama gadhiise argitanii jirtani bakka isheen jirtutti dhaqee jechuudha muktaar. Bakka isheen jirtutti baadiyyaa dhaqee jira. Namni nama dhiisu akkanatti nama hordofu. Nama osoo muktaar dhiise maatiin muktaar caaltuu gadi hin gadhiisan. Kana jala murtanii beekuu qabdan malee jabaadhu caaltiyye jabaadhu. Garuu ani dhugaa rabbi nama bakka jechuun ani caaltuu kana duraan baay'ee takka bakka dubartii kabajamtuu dubartii maaliyye jedhee kan maraachaa ture ana. Garuu gaafa isheen maatii muktaariif xiqqoo kabajaa abdu dhugaa rabbi ani baay'ee takka kana aarsite. Haa ta'uuti namni boru walitti hafu namni boru waliin jiraatu waan dabaa walitti baasu illee hin ta'u. Ammallee caaltuun maatii muktaar rabsiteef yookaas immoo isaaniin kabajaa uwwatteef osoo hin taane hin jiraame
kaduraarraa adda ta'uu barbaadde caaltuun maatii Muktaaritti jechuudha. Baay'een keessanillee koomentii jalatti kan isin aarsaa jiru kana maatii Muktaar kabajii viidiyoo waraabdaa maatii kee deemii waraabbadhu kan biizinesi koo an dhugaa rabbii isin jedhu namni tokko viidiyoo waraabu nama sana maa namni sun viidiyoo waraabe maa akkas ta'e keessaafuu warri yuutuubii hojjetan kun isaan biizinesii hojjechuu jirani. Maaliif nama eeshi jedhee viidiyoo isaaniif waraabame hin waraabu rakkoo hin qabu. Maatiin Muktaar kun amma baay'een isaanii viidiyootti warra iyyaataniidha. Baay'een namoota ammoo otummaatti biizinesii hojjettu maatii humti kee viidiyoo nama waraabee akkasiin jedhan baay'ee isaaniitu jira. Isin galee እና maaliif isin beektani baay'een namoota caaltutti kaleessa ka'aaran osoo abbaa keetii akkatti waraabdu osoo haadha keetii akkatti waraabdu maatii Muktaar miidiyaarra fiddee akkana taate caaltuun ikkoo viidiyoo kana haa waraabdu iyyuu malee obboleessi Muktaar bushaan jira takkallee ka viidiyoo waliin hojjetan takka jira obbolaan Muktaar jiru waan ta'eef maatii isaaniitiin viidiyoo hin waraabina jechuu danda'ani. Akkuma isaa Muktaarii qofaa isaa ta'ee yookaan obbolaa of biraa hin qabne akkatti yaadina. Dhugaa rabbi ka'ee dogoggortanii jirtani. Viidiyoo abbaa feetii waraabde kun danda'a isheeti. Maaliif namni sun of eeyyame taanaan rakkoo takka hin qabu. Dhugaa rabbi achitti dogoggortanii jirtani. Maaliif baay'ee keessan aarsi viidiyoo waraabuu ishee kaleessa baay'ee keessan aarsi. Okay. Viidiyoo kaleessa diirama Muktaar gadhiisee caaltuun utaaltee kaate. Osuma wal bira ta'anii utaaltee kaate jechuudha. Dhugumatti Muktaar akka inni caaltuu deeffatu viidiyoo irra gadhiise irratti hin bartu. Isin galee akka Muktaar diiyaaspooraa sana caaltuu ittiin heerumne akka inni godhu amma ni agartu jechuudha. Akkamitti namni tokko keessaafuu dhiirri Itoophiyaa haati manaa isaa nikaa irraa buuseeyyuu akka dhiirri biraan fuudhu hin barbaadu. Teessee mana warra ishee gursummaa kan takka beektan. Gursummaa ka heerumte galte gursummaa jedhamti. Teessee ijoollee yoo qabaatte ijoollee ishee guddifatti yoo hin qabaanne immoo akkuma teessii jechuudha. Yookaan immoo achi fagaatte heerumti. An dhugaa rabbi naannoo keenya nama nikaan irraa bu'ee yookaan samaana jedhama kan naannoo keenyaatti. Irraa bu'ee nama deebi'ee wal fuudhe hin agarre. Nama naannoo sanatti wal fuudhe hin agarre. Maaliif wal sodaatan? Osummaa abbaan manaa ishee dubartii biraa fuudhee abbaa ijoollee meeqaa ta'e isheen garuu naannoo sanatti hirmuun maaliif hin hafa irri? Haga maal si jibbee nikaa irraa buuse? Yoo tarii amma isaan arsii jettanii miira caaltuun kun yoo akka naannoo arsiitti abbaan manaa tokko nikaa irraa buuse deebitee heerumuu rakkoo hin qabu akka naannoo keessatti yoo akkas ta'e ookee hin dandeessi. Nikaa walirraa buustanii amma immoo achumatti yoo heerumtan rakkoo hin qabu ta'e ookee hin dandeessi. Garuu akkamittiin nikaamti iyyuu irraa bu'ee hin danda'amu. Garuu caaltuun immoo nikaa baattee diiyaaspooraatti heerumti. Akkana taati. Baga rabbi si gargaare. Baga rabbi rakkoo Muktaar keessaa si baase. Ilmi namaa kamuu rakkateetuma as ga'e. Dhugaa rabbi rakkootiin nama hin tuqina yeroo baay'ee. Amma koomentii Muktaar kaleessa viidiyoo inni gadhiise jalatti waa'ee rakkootiin Muktaar hin qeeqxani. Nundi keenya ilmi namaa kamuu rakkateetuma rakkoo sana jalaa ba'e rakkootiin hin qeeqina. Garuu Muktaar intala sana fuudhuutti badii guddaa qaba malee rakkoon isaatiin isa hin qeeqina. Hundi keenya rakkanne keessaa immoo Muktaar nama rakkatee miidiyaa kanarratti achi as ba'ee rakkoo kun na gargaara nama jedhee beeku miti. Dhugaa rabbi nama of danda'ee haadha manaa isaa fi mucaa isaa jiraachifachaa jiru jechuudha. Namuma akkasii ol kaatanii ati maal qabda caaltuuf rabbitu akkana godhe caaltuuf rabbitu akkana godhe fayyaan qabdanii hinumaa ani tokkoffaa waa isinitti himuu barbaadu. Baay'een keessan akkasa caaltuun dhugumatti Muktaariin dhiistee heerumtee akkasitti yaaddanii afaan keessan hin balleessina. Bor wal bira agartanii koongiraachuuf jirtan. Kanaafuu caaltuulleen arrabsiina Muktaarillee arrabsiina. Kana anumatu isin hin jedhe. Dhugaa rabbi arrabatti hin fiiginaame tasgabbaa'ame qas jedhaa.